Har'aa akkaataa ittiin pooppoo fayyadamuu dandeettan jalqaba irraa kaasee hanga dhumaatitti isinittan agarsiisa kan ta'u ta'a. Mee obsaan na hordofaatii hanga dhumaatitti daawwadhaa isin jechuu barbaada. Pooppoo appilikeeshinii isaa jalqabaa bilbila keenya irratti ni feena. Appilikeeshinicha kan eessaa akka argannuu fi akkamiin akka argannu wajjin haa ilaallu. Yeroo appilikeeshinii kana feenu eessaa finnee feena kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Appilikeeshinichi namnis sheer isinii gochuu ni danda'a. Pileestoorii irraayis gad buufachuu ni dandeettu. Namni isa fayyadamuu danda'u nama akkamiitii kan jedhuuf wajjin ilaallaa deemnaa jechuudha. Kanaafuu amma asirratti seetingii keessa galee loogaawut jedhee kan koo keessaa ni bayaa. Loogaawut jechuudhaan keessa kana ni bayaa jechuudha. Iddoon kun swiichiiwwan garaagaraa karaa ittiin argachuu dandeenyu jechuudha. Asirratti amma asirraa wanti hubattan karaa feesbuukaatii fi karaa imeeliitiin seentanii fayyadamuu ni dandeettu jechuudha. Google akkaawuntii kireet godhattanii jalqaba achi booda isa fayyadamuu dandeettu jechuudha. Asirratti kan argaa jirtan naannoo kanatti loogaawut loogiin jettanii yeroo bifa kana isinii dhufu karaa feesbuukaatiin yookiin immoo karaa imeelii keessaniitiin seenuu ni dandeettu. Yoo karaa imeelii yookaan Google akkaawuntii hin qabaatiin isa kana kireet godhachuu ni dandeettu jechuudha. Loogiin ni jira, akseepti jira jechuudha. Yeroo kanatti filannoowwan akkaawuntii garaagaraa naa fida. Asirratti wanti hubachuu qabdan akkaawuntii baay'ee fayyadamuu dandeettu, garuu ashaaraa nama tokkochuma qofaadha. Bilbila tokkocharra namni 4-5 fayyadamuu ni danda'a jechuudha. As ni jira, asis ni jira. Bifa kanniiniin haala kanaan bilbila tokkocharratti namni 3-4 yeroo garaagaraa keessatti fayyadamuu akka danda'u asirraa ni hubattanii jechuudha. Kanaafuu nama Google akkaawuntii kan kootiin yeroo seenu as biratti Google akkaawuntii kootiin seenuu ni danda'a. Akkasumas kanaanis seenuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf mee kana keessa Google akkaawuntii tokko haa seenu. Tole kallattiimaan gara fayyadama appilikeeshinichaatti seeneen hin jira. Kanaafuu naannoo kanatti qabxiiwwan garaagaraa ni argitu. Qabxiiwwan garaagaraa ni argitu. Isheen tunis ergaa biraa qabdi. Isheen tun liiviinis akkasuma ergaawwan garaagaraa qabu jechuudha. Faayidaan ishee tanaa seetingii keessa faayidaan mallattoo ampuulii fakkaattu ishee tanaa liivii keessan seetingii keessa seentanii piroofaayilii keessan sirreessuudhaaf kan isa fayyadu ta'a. Akkasumas kafaltii keessan kan garaagaraa koomishinii akkamii akka argattan isaan kanneen isinitti argachiisuu danda'a. Poointii meeqa akka argattan, kooyinii meeqa akka argattan karaa kanaan ilaaluu dandeettu jechuudha. Xumura irratti karaa ittiin kooyinii argachuu dandeettan yookaan ammoo poointii ittiin argachuu dandeettan viidiyoo kadhumaa keessatti isin hojjedha. Hangasiif obsaan na eegaa.